Manike sanaga manike sane Siro walaban manike sanaga manike sane Sitani narkini golake sane Dininar gatini adake sani Umuri dira gufta wajni Umuri dira waka wajni Sidani nargini kulake sani Dininar katini adake sani Umuri dira gufta wajni Umuri dira waka wajni Manike sanaga Dr. Naula Sitar Gamtan baga naga fayyan asgees sani baga duftani guyya har'a guyya gammachuu na ol guyya gammachuu firoota isaa sagantaa kana eebba waaqayyoon jalqabne guyyaa guutuu wajjin gammadaa taphachaa oolla kanaaf amma sagantaa keenya utuun jalqabin dura obbo Magarsaan akka waaqayyoon nu kadhatu goone achi booda eebba haadha eebba obboleessaa eebba summanii kan firaa kan hiriyoota itti fufaa jechuudha galatoomaa kan nu kadhatu amma obboleessa keenya faasii guddataa gooftaa sanaa eebbisu faasii guddataa waamatu tole waaqayyoon kadhannee guyyaa keenya hunduma isaas waaqayyootti ilaannee eebba sattaa nutti darbina guddaas galateeffannaa yaa waaqayyo abbaa keenyaa eegumsa keef geggeessaa keef guyyaa jaallatamaaf eebbifamaa nu laatte kana
guyyaatti yaa Waaqayyoo gooftaa maccaa ijoollee kee bara isaan dhalatan hundumaatii jalqabdee eeddee gaggeessitee jireenya isa guddaa kakuu isa guddaa kana biraan ati isaan geesse firoonni guyyaatti si galateeffannu guyyaatti hirmaattota gammachuu isaanii ta'an gootee carraa kana waan nu laatteef galanni siif haa ta'u. Guyyaan kun harka kee keessatti kan eebbifame haa ta'u. Qilleensi isaa kan eebbifame haa ta'u. Keessummoonni keenya iddoo garaa garaatii dhufan hundumti isaanii lafa jiranitti nagaan isaanii haa eegamu. Qilleensi isaa guyyaan isaa waan ta'u hunduma isaa irratti ulfaadhu. Maqaa keetiin jalqabne irraa nu dura bu'iitii nu gaggeessi. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos. Waaqayyoon guddaa galateeffannaa akka ture sagantaa keenyaatti amma yeroo kana harmeen isaa biyyarraa eebbisu waan ta'eef bilbila bilbilee duukaa dhaggeeffachaa isaan nu eebbisu jechaadha. Itti fufuu dandeessu. Keessi biqilaa duubi qadaadaan qabatanii haga qabataa. Waatii manyee qabataa. Gaafta nafjuu qabataa. Coqorsataa lafa uwwisaa. Anduunisaa bonaa ganna lagisaa. Waliin qormataa yaaqii dhowwadhaa. Goraa gurraachataa. Ameen. Qabaa dhowwadhaa. Ameen. Irraa olee abiddi isin ari'ee. Ameen. Irraa galii dhagaan isin ari'ee. Ameen. Irra cabbayaataa. Ameen. Ammaa bee isin shitin. Ameen. Jalluu biikkotaa kophaa guddatti baadhaa. Horaa baay'adhaa. Kan nyaataniif kan waan ta'e naqdaa. Gurgurtoota walitti urgaa. Jiraadhaa walitti hafaa. Hamtuu isin hin argin. Gaa'illi keessan gaa'ila biraan gaa'ila saaraata. Ankaruma jira gaa'isa immoo waaqayyotti haa dabala. Ayyaanni duraan waaqayyoo sirnoonni waaqayyoo gara saddeettatti sirraan dibame. Waaqayyoo gartokkee isin hin godhin. Fooniif hafuuraan eebbifamaa. Dhalaan eebbifamaa. Baraddaa eebbifamaa. Hojiidhaan eebbifamaa. Firaan eebbifamaa. Waan hundumaan milkaa hamaan isin hin argin. Wanti biyya lafaa kana seerratee jiru waan hamaan sun isin hin argin. Isin irratti isin hojjetin. Jaalalli keessan hamma dhumaatti asheetii haa ta'u. Ijjaaf hundee godhadhaa. Adda isiniif haa kennu. Itti fufuudha waan barbaachuu nan danda'a namoota galateeffachuuf. Hin dandeenye. Gabaabsii jedha. Taansuudhaan immoo obboloota koo, hiriyoota koo, firoota koo, lubi waldaa kiristiyaanaa waa'ee gaa'ilaa ijoollee keenya barsiistan kadhataan kan bukkee dhaabbattan waaqayyo waaqarraa isin haa eebbisuu kan dhala keessaniin isin haa ga'uu isiniin jedhaan kan hojjetu. Asirratti saafaatu eebbisa isaan dhageenya jechuudha.
baay'ate gurraacha baay'ate mooraa gurraacha ta'e malee shukurni ta'e addeessaa bishaan biraa bonaa ganna galleessa waaqayyo si haa eebbisu eebbifame nama eebbaa ta'e hoori baay'ate maqaa abbaaf ilmaan afur amiin. Utadda eebbisu itti aansee immoo qammee keenya adda rugee eebbisaa sagalee keessa ol kaasaa akka dhaga'amu godhaati eebbisaa. Waaqayyo si haa eebbisu. Amiin. Waaqayyo jalqaba kee dhuma kee haa eebbisu. Amiin. Ilmaaf durbaan si haa eebbisu. Amiin. Umurii dheeraan si haa eebbisu. Amiin. Badhaadhummaan si haa eebbisu. Amiin. Wanti tokko si dura hin dhaabatin. Amiin. Galas dhaqanii kaa'e. Amiin. Eebbisitti ni bade. Amiin. Waaqayyo si haa eebbisu. Amiin. Ibsaa gaara gubbaa ta'e. Amiin. Biyya hundumaatti Amiin. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Amiin. Waaqayyo si haa eebbisu. Amiin. Adamsituun sin akka qabin. Amiin. Gaadduun sin argin. Amiin. Biyya jiraattu keessatti nagaan jiraadhu. Amiin. Sodaa birii malee jiraadhu. Amiin. Biyya itti dhalatte irra siif ta'u biyyi kun. Amiin. Biyya ormaa siif ta'e. Amiin. Namni hundumtuu si haa jaallatu jaalalaan jiraadhu. Amiin. Walii galteef tokkummaa qabaadhu. Amiin. Gaa'ilatti dhaabbattu Waaqayyo jabeessee dhaabu. Amiin. Bultoo keessa na jabeessu. Amiin. Tokkummaa keessa na jabeessu. Amiin. Jaalalli keessan sarara bora haaramu. Amiin. Waaqayyo si haa eebbisu. Amiin. Eebbisu sirratti haa ta'u. Itti aansee immoo obbo Alamaayyootu eebbisaa kana. Qabattee haga qabadhu. Rafii abjuu qabadhu. Waatii mannee qabadhu. Horii. Ilmaaf durba horii. Horii. Fira horii. Gaa'illi kee gaa'ila milkii haa ta'u. Akkan si eebbisee Waaqayyo si haa eebbisu. Taasee adda dhiyaatu eebbisa. Baga guyyaa kanaan Waaqayyo si ga'e. Waaqayyo si haa eebbisu. Bo'oo galiin si haa eebbisu. Haala gaafira siif haa godhu. Jaalalli keessan akka dammaa walitti biyyaa nagaadhaan jiraadhaa. Ilmaa hunduu horaa walli keessan kan eebbifame. Haala gaafira siniif haa godhu. Manni keessan mana keessummaa simatu haa ta'u. Ilma godhadhaa. Walii horaa. Biyya kana biyya siniif haa godhu. Kabajaa kan eebbifama. Bo'oo galii keessan Waaqayyo eebbisu. Gaafa kana immoo Waaqayyo Ammoo itti buunee obbo Ba'uu yeroo eebbisan nageenya. Waaqayyoo si haa eebbisu. Ba'uuf galuu kee Waaqa haa eebbisu. Jaalalaan si haa eebbisu. Amantiin si haa eebbisu. Waaqoon sodaatiin si haa eebbisu. Waaqayyo warqee fi meetii siif haa ta'u. Abboomi Waaqa ol eebbifami. Gaa'illi kaa eebbifamu. Ija godhadhu. Eebba Abrahaam Isaaqitti eebbifame Waaqoo si haa eebbisu. Sodaa Waaqayyoon guutami. Barri kee bara eebbaa haa ta'u. Maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen. Iddoo sanaatti qabatanii jiru cuuccee dhuttuu eebbisa. Warra biyya wajjin eebbisiisu ta'e. Waaqayyo si haa eebbisu. Warri jireenya keessanii haa eebbifamu. Horaa baay'adhaa. Lafa kutaa hamaan isin hin dandeenye. Waaqayyo si haa eebbisu. Warra biyya wajjin eebbise. Hundi keessan haa bareedu. Jireenya keessanii kan bareedu. Manni keessan nagaa
manni keessanii manni keessan nagaa manni keessanii nagaan isiniif nagaan isiniif nagaan lamaan keessaniif nagaan siroowwan namaaniif nagaan haa eebbifamu manni keessanii gaa'ila milkii gooftaa wajjinii nagaan isiniif nagaan isiniif jilbi keessanii walin tuffatinaa walii keessanii isheen kabajuu inni isa jaallatu inni mataa manaa isheen gonfaatatu isheen kabajuu inni isa jaallatu inni mataa manaa isheen gonfaatatu mana keessanitti gooftaan ulfaatu mana keessanitti gooftaan ulfaatu mana keessanitti Yesuus ulfaatu mana keessanitti gooftaan ulfaatu keessanitti Yesuus ulfaatu mana keessanitti Yesuus ulfaatu nagaan isiniif nagaan isiniif nagaan lamaan keessaniif nagaan siroowwan namaaniif nagaan haa eebbifamu manni keessanii gaa'ila milkii gooftaa wajjinii nagaan isiniif nagaan isiniif
ilaalu sannuge michama nama abbaanufte michama nama abbaanufte Chidaga ilaalu sannuge Chidaga ilaalu sannuge michama nama abbaanufte michama nama abbaanufte Adanufte gaila milki arranuge laga tukura sati siwame bultin kesanish isane game innis kashedi shenkan satate gamachu arra guftan nuflate gaili duga isane gamte oh Gamadalilcha atifa basa guftan milkise gaila gasa Gamadalilcha atifa bashe guftan milkise gaila gashi orada kaka kane bata akofa kaka kakayo arda gailni kesa tate kan gamachu wagayo gudan sinau kachu Filatetti unda sajalu guftati katetti nis filatera unda sajalu guftati katera she filatetti unda sajalu guftati katetti nis filatera unda sajalu guftati katera Nisaf gari miti kan nisaf tatu cinacha sati lafe kasheti lafe sakesa isanis toko madisa laman saniyo mati disani wali saniti toko tani oh Gamadalilcha atifa basa guftan milkise gaila gasa Gamadalilcha atifa bashe guftan milkise gaila gashi orada kaka kane bata akofa kaka kakayo arda gailni kesa tate kan gamachu wagayo gudan sinau kachu
Bagagamadani, bagagamadani, bagagamadani. Waaqayyo abbaan jaalatamtanii, Waaqayyo ilmaan filatamtanii, hafuura isaatiin gaggeeffamtanii, guyyaatti har'aa baga geessanii. Bagagamadani, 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 bagagamadani. Haadhaaf abbaan isaa hiriyaan gurbaa, haatiif abbaan ishee hiriyoota ishee, Gooftaa Yesuusiin jaalatamtanii, har'a geessanii bagagamadanii. Gooftaa ulfaadhu ati jiidha obboloota irratti. Ulfaadhu ati jiidha obboloota irratti. Yesuus ulfaadhu ati jiidha obboloota irratti. Yesuus ulfaadhu ati jiidha obboloota irratti. Ulfaadhu ati Gooftaa Yesuus bara baraanii galanni siifi galanni siifi. Jida isaanii kana kottee bisiifi harka bombaa kee irraan siifi gaggalleelchiifi. Gooftaa ulfaadhu ati jiidha obboloota irratti. Ulfaadhu ati jiidha obboloota irratti. Yesuus ulfaadhu ati jiidha obboloota irratti. Yesuus ulfaadhu ati jiidha obboloota irratti. Bagagamadanii, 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 bagagamadanii. Waaqayyo abbaan jaalatamtanii, Waaqayyo ilmaan filatamtanii, hafuura isaatiin gaggeeffamtanii, guyyaatti har'aa baga geessanii. Bagagamadanii, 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 bagagamadanii. Haadhaaf abbaan isaa hiriyaan gurbaa, haatiif abbaan ishee hiriyoota ishee, Gooftaa Yesuusiin jaalatamtanii, har'a geessanii bagagamadanii. Jireenyi bocamee surraa isaan kaafamu, siniyoota imalee simboonsaan beekamu, simboonsaan beekamu. Kanaaf haati ulfaadhu cidha kana irratti, Yesuus ijaaree kabaa mana isaanii, jireenya isaanii. Gooftaa ulfaadhu ati cidha obboloota irratti. Ulfaadhu ati cidha obboloota irratti. Yesuus ulfaadhu ati cidha obboloota irratti. Yesuus ulfaadhu ati cidha obboloota irratti. Ulfaadhu ati Gooftaa Yesuus bara baraanii galanni siifi galanni siifi. Jida isaanii kana kottee bisiifi harka bombaa kee irraan siifi gaggalleelchiifi. Gooftaa ulfaadhu ati cidha obboloota irratti. Ulfaadhu ati cidha obboloota irratti. Yesuus ulfaadhu ati cidha obboloota irratti. Yesuus ulfaadhu ati cidha obboloota irratti. Gooftaa ulfaadhu ati cidha obboloota irratti. Ulfaadhu ati cidha obboloota irratti.
Yesus ulfaadhu ati jiidha obboloota irratti. Yesus ulfaadhu ati jiidha. Nunca vai dizer
baransa salphata gooftaa galatoomi anaaf naa taateetta gooftaa natti toota lubbuun koo baay'isee guddisee si jaallata gooftaa natti toota lubbuun koo baay'isee guddisee si jaallata. Warri dargaggoo dafaa deema balbala irratti barbaadamtu. Balbal qaba. Cabsinee seen. Okay, ready lachu mane. Nisirite Aristite Gofta Yesu Faresina Tortulite Adesina Tortulite Nisirite Miserite Aristite Gofta Jesus Faresina Tortulite Adesina Tortulite Come on,
Adi demen tu lebar. Video Akam tamani. Bayar ada. Naga. Anda wala tayo nagtaga. Wala tayo. Jabana ka wagayo, ismata gamare,
Garama saluko, amangoma, garadina
Okay, so that's I just need to put it in the pocket. We can do that. Okay, go. Okay, pause for the picture together. 2 shots, okay? 1, 2, thank you. Okay, go ahead. Yes, okay. Okay, so let's give you one down. You're going downstairs. So then you guys pass it.
baga gammaddan jenna. Guyyaa keenya haala keessa dabarru hundumaa waaqayyotti dabarsinee ilaallaa. Guyyaa har'aan nu ga'uu isaaf baay'ee galateeffannaa. Kadhannaa gabaabaa waliin kadhanneetu eebba keenya jalqabnaa jechuudha. Hin kadhanna waliin. Amanamaadhaaf tolaa kan taatu amanamummaa keetiif tola keetiin bara hundumaa waan gaarii saba keetiif kan yaaddu waan gaarii keessaa waan dinqisiisaa keessaa tokko immoo gaa'ilaa. Yeroo kana yaa Waaqayyo mana kana gaa'ilaa waan urgeessite jireenya keenya saba keenya warra gaa'illi keessatti urgaa'u gootee yaa Waaqayyo amma ammaatti waan nu eeddeef guddaa si galateeffanna. Egaa yaa Waaqayyo kunoo eebbatti dhiyaanneerra. Eebbisi biraa yeroo ta'u sanyii namaatti darba. Dhalootaa dhalootatti darba. Hojii hojjeta. Waan dinqii godha saabitee fi eebba iddoo kanatti ta'u gooftaa dhuftee gidduu teessee ofii keetiif akka ati eebbistu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Arraba warra eebbisu sammuu isaaniif yaada isaanii keessa gorii yaa Waaqayyo dhaloota barabaraaf kan ta'u eebba addaa jireenya isaaniif kennuun fedha keef jaalala kee haa ta'u. Guyyaa har'aa dabarsinee sitti ilaallaa wanta ta'u hundumaa keessatti waan yaadannoo gaarii ta'u waan itti gammannu waan itti si galateeffannu waan hundumtuutti guyyaa har'aa yaadatee ittiin si galateeffatu jireenya warra wal fuudhuuf heerumu duwwaa jireenya maatii duwwaatu hin ta'in warra dhufu hundumtuu jireenya isaanii keessatti waan gaariidhaan namachuu akka isaan danda'aniif ati gargaara. Yaadannoo gaarii nu godha. Jireenya kana eebbisi. Eebba addanatti ta'u kana eebbisi. Asii baanee yeroo deemnu nu wajjiniin ta'e. Maqaan kee ol waaqa irratti as lafa irratti kan eebbifame haa ta'u. Maqaa ilma kee Yesuus Kiristoos jiraataatiin. Ameen. Gooftaan isin eebbisu. ijoollee miti isinidha. Ichi nama guddaadha. Nama guddaa abbaa haadha ta'uudhaaf adeemtu warra maxxannee hin ta'ina. Oromoo isa qulqulluu ta'a afaan keessanii aadaa keessanii ulfina kennaa. Biyya keessanii ulfina kennaa afaan keessanii aadaa keessanii safuu keessanii ulfina kennaa. Safuun qe'ee keessanii argamu akkuma qe'ee abbaa keessanitti argame mana keessanitti safuun argamu. Abbootii keessanii abbaan dhimmaaf safuudha haadhiin tanaaf safuudha. Kanaafuu safuu hundumaa baraa jireenya keessatti walii waliin gaggeeffadhaa akka jedhamsa karaa lalisaa gama gamaatti iloolee galeetaa muraasaa galeessaa waan hundumaatiin isin eebbisu waaqayyo dhalaanis isin eebbisu horiidhaanis isin eebbisu eebbisamaa warra eebbifamu ta'a jireenyi keessan irraa jalqabee ammoo gara fuula duraatti warra walii wajjin warra waa waliin dhusine warra waa waliin sobne ta'a dhugaa walitti dubbadhaa hundeeni gaa'ila jaalalaa fi dhugaa jaalalli hin jiru taanaan dhugaan hin jiru taanaan soo walitti dubbatu taanaan waliin jaalatan taanaan gaa'iltiin diigamti. Kanaafuu jaalalaaf dhugaa isin agarsiisu waan walitti dubbatan hundumaa dhugaa walitti dubbatan waliin sobina yoo balleessan balleessaa keessaniif dhiifama wal gaafadhaa malee balleessaa keessan yoo keessa ni diigama gaa'ila irraa hidhame kun bor diigama. Kanaaf boriitu akka hin diigamnetti jaalala rabbi isinii dhageessa. Yaa hunda keessa hundumaatu waaqayyo jaalala miti yoo jaalala hin qabne waaqayyo hin qabne jechuudha. Jaalala rabbi isinii dhageessa sattaan seenuu saamuu rabbi isinii agarsiisu garuu baataa of karaa gaa'illi keessa hin gaa'illi jechuudha. Kun aannan keenyaati kun immoo booka garaara akka booka garaara akka aannan garaa wal qabbaneessa bara jireenya keessa bara qabbanaa bara nagaatu. Akka eebbisu waaqayyoos na eebbisu
Amma karbe itu pun ada pada sampai ke kota. Bara waaqee sinitti jiran gaa'illi kun gaa'ila waaqayyoof dhimma baasu kan qabu namni dhalaa fi heerumaa kan fuudhaan fuusisaa gaa'ila dhimma baasu gaa'ila geeddarama qabu kan godhu gooftaadha gooftaan jireenya keessan irratti iddoo isa duraa qabatu yeroo gooftaan jireenya keessan irratti iddoo isa duraa qabatu hamaa jala darbitu barri hamaan isin argatu ijoolleen keessan ni eebbifamu waaqayyo jireenya keessan isin haa eebbisu waan hundumaa caalaa waaqayyo isin wajjin argamuu isaan isin haa eebbisu bara baraan eebbifamaa gaalli keessan qulqulla waaqayyo irratti kan ilaalan ta'u kanarratti immoo waaqayyo bara baraan isin haa eebbisu inni eebbisaa ganama haaraa maka abba maka ilma maka fura qulqullu sadawwaa kadhatu wanni isin eebbisaa waaqayyo isin haa eebbisu barri keessan haa eebbifamu gaa'illi keessan haa eebbifamu hamaan isin hin argin dhufuun isin hin dhayin karaa keessan irra kan jiru hundumtuu waan diinni qopheesse isin hin argatin irraanis jalaanis keessaanis alaanis waaqarraan lafarraan eebba hundumaan maqaa gooftaa yesuusiin eebbifamaa waaqayyoonni jalqaba keessan bareeche dhuma keessan isaa bareechu fiixaan ba'iisa gaarii isiniif haa kennu
gaa'illi keessan gaa'ila nagaa, gaa'ila milkii, gaa'ila eebbaa, gaa'ila fiixambaa waaqayyo isinii haa godhu. Umurii dheeraa waliin qabaadhaa. Heerumsiifadhaa, buusifadhaa. Barri keessan bara baraan haa eebbifamu. Eebbifama maqaa Gooftaa Yesuusiin. Atau Itu sama deh, Bang. Waaqayyo abbaa keenya yeroo qabaachaa turre gaggeessaa keef eebba kee hunduma isaaf galanni siif haa ta'u. Ammas immoo nyaata qophaa'ee nuuf eebbisi. Ulfina maqaa kee bakka jiraannu ati nu gargaari. Karaa keenya saafe hundumaatti nu dura bu'i. Maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen. Sida gada, sito ada.
irmata misanjirmagu ofiko tinole mutiyani bona jebu argira simale jirenyi di bamechisi edebite na so sifta maran kesajeru edapi pena ko irmata misanjirmagu ofiko tinole mutiyani bona jebu argira simale jirenyi di bamechisi esa Sinanu, Billy Coco Sindago, Malabe, Mati Vitada, Kenagati, Jason Kabu, Amambe, Pusiva Cheta, Kanke Kana, Ningula, Akarami, King of Taco, Nambe County, Tutina Cafe, Sinifa, Gati Sinalo, Billy Coco Sindago. Malabini masiri tata, kenagati jamisan kabo. Amambe kunsiva cheta, kanke kanan murabu. Ulma ke tugarana jimsa, anfiro make jalchisa. Namar mara mara keti, kanke tu dumbo kopoti. Namar mara mara keti. Kazi, sini, woi kana jadi najela, kana jela.
Somebody will help you. Yeah. Okay, you got it. Yeah, zero, yeah. A little bit slower. Come on this side. Rafa ni vesta. Dua kalau dah ni. Isan dua. Ya. Itu no sana.
Hallelujah. Hallelujah. Garani sabarbadan agan madani Wagayori galate fata Wagayori galate fata Ajumansa barabarani Garani sabarbadan agan madani Wagayori galate fata Wagayori galate fata Ajumasa barabarani Garani sabarbadan Wagayori galate fata Wagayori galate fata Ajumansa barabarani Garani sabarbadan agam madani Ajumansa barabarani Garani sabarbadan agam madani Warri wada bekani abu murrakani jinisani kufri akam tandelani yari konde kame masharan shetana numekam fayine unduma bojina warri wada bekani abu murrakani jinisani kufri akam tandelani yari konde kame masharan shetana numekam fayine unduma bojina warri wada bekani abu murrakani jinisani kufri akam tandelani Ani singofana wangela kaname endisif karada abu mundisi irsisif matada wandana nagaki wokuma karida hallelujah hallelujah barbada
sanno ka tu tere fu fawo mulata tere fu garuma male tere fu abu muda tere fu unda chala tere fu farse gamada tere fu tere fu tere fu tere fu tere fu wakatu jallate gaila kana firatu gammade gaila kana jedhani kakatu namne taanus kulla waan waaqni nuuf kenne walin nyaanne bulla barri hamaa dhufe yoo ta'e siyaachisa obsa fi jaalalli hundaan ceesisa wakatu jaallate guyyaa cidha kootarraa yesuus naaf farfadha gaa'ila kootu har'aa yesuus naaf farfadha gaa'illi amanamaan abbaa biraa kennama jiraattuudha maqaa ishee jireenya miidhagsiti isheedha cinaachi koo aadaa ijoollee kooti dhoksitu yeelloo kooti gonfoo koo miidhagummaa kanaaf kennee yesuusii kanaaf hin faarfatamaa eleelelannaa jedhaa yesuusii naaf faarfadha ililil jedhanii yesuusa faarfatanii abbaan ishee dhufanii haati kan ishee dhufanii abbaan isaa dhufanii harmeen isaa dhufanii amaamonni dhufanii firaaf ollaan dhufanii saaqoliin isaa dhufanii saaqoliin ishee dhufanii yesuusa faarfatamu yesuusa faarfatamu Yesus moti lani san saroni moti guda ita daweti otote kesa kake enjiro kike atur fe fami wakana faun fadu male barabara fadu male barabara fadu male barabara fadu male barabara Sagan dua kotorwa, oti godol binike.
Saganu kanduanife moti godol finike Barika sinjijire moti godol finike Otelirata barabarane moti godol finike Kadiratan nichinubu kabu nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale Arjete ka ufna bokabu nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale kunne bishen jiratu nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale wagarata enuli mulatu nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale Chakarani ongafa magaya Jesus moti Lanisa saroni moti guda itadaweti Otota kesa kake ajiro kike Atul fi fami wa kalafa ulfatu amale Fatu male barabara ulfatu amale Fatu male barabara ulfatu amale Fatu male barabara Ufamu makanike moti godol finike Dache to this gudum make moti godol finike Waroni ke numani moti godol finike Shidumare baramohani moti godol finike Tisageni bidarra kandimatu nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale Magadana arani tarkampatu nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale Narra unjire mulatu nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale Jijmil sadache kanufatu nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale nenyure Simale Nisse wakayu aiku wakaragungume nasise humni wakalufe barrise kabuge nafsi dige gandande ani monanjerega ufera konike kana bode koro yasera likesita malelike pato amana kalbato endese berka kosi kenera demi karagoto tideka kuerge magansa enkanoftu romini insalbatu nahi tidena jabesha ufegana akicha kasume nani mormulamo Sonni moicha sinchegana Aljedredini srajawaiko Abban ilmasarge ambese Annalu indinere Alkuf jira lube Tasanannalu indijere Alkuf jira lube Annalu indinamjote Alkuf jira lube Tasanannalu indiraje Alkuf jira lube Soni nafsi nafsami waekoti Gamatafe Injene gamatafe Inchausi gamatafe Injene gamatafe Inchausi Yacholi yannon waekoti Gamatafe Injene gamatafe Inchausi gamatafe Injene gamatafe Inchausi Injene
Misirrichaaf misirritti arustichaaf arustitti Gooftaa Yesuus faresinaa tolcholitti yaadaysinaa tolcholitti Misirrichaaf misirritti arustichaaf arustitti Gooftaa Yesuus faresinaa tolcholitti yaadaysinaa tolcholitti Jidi keessan tole misirole Jidi keessan tole guyyaa ulfinaa filatamtanii fuudhaaf heerumaa baga keessanii guyyaa ulfinaa filatamtanii fuudhaaf heerumaa baga keessanii Dagari kan dhaabatee bulu Gooftaa isinii haa godhu Dagari kan baaramu Gooftaa isinii haa godhu Misirrichaaf misirritti arustichaaf arustitti Gooftaa Yesuus faresinaa tolcholitti yaadaysinaa tolcholitti Lama kawal futan nara marati milkawa wajini nuftura illi walama walifu mamtani arkaba ganama lakto kojitani illi walama walifu mamtani arkaba ganama lakto kojitani walja lalaj imsa isin walif gala walif apo mama goftala la bula mana ijaraju hawi kesan guda gofta tumil kese walinuf gamada
Sirru walamaani bakka gammadaanii kan Saaraaf kan Abrahaam yaa ta'u jilisaanii Aarustonni namaani bakka gammadaanii